رأي كجمريو نكتكتاتلنا نعدم كون سجنتا BBC أفان أوروموت نولين ترا أكملتن أجفتوتا كينيا سجنتا كينيا إيجالير جل كبرت دبي تابوت نانوروميا غالانت أرجمي سوتشو دودي جدام ألوتي جركمي جدامي كويا مراسا بود أرجمي جدامي من أكنا متقطع تينا منو بيفو سيتو مالي فكيسني تني ويرا لفادي مو كانت جروان تي راشيان من مريم غوتانا مومايو إني بافموس كم ودبران إثيوبيا تنكنا الACE جامودات በተለይ የጾም ወቅት ከመሆኑ ጋር ተያይዞ ምን ሰበብ አመ ወቅት ሶመና ዋንቴፍ ሐሚዲ ጋር ከብያት ወልት ቀብኑ ህርሳ ደሙ ፊ ሶምኒ ረመዳና ፊ ፋሲ ጋ ወልረ ዋንቡ የተሞ ጢማ በረቶታ ሙስሊማ ወልቀበቴ ትበነ መጋለ ፍንፍኔት ዋ umamerratis yaadaqam dorgommii Man City fi Liverpool eegamus isinitti kan isiniif dhiyeessu Anzaalam Taaddasaati. jalqabarratti manneen barnoota magaalaa Finfinnee tokko keessatti salaata walqabate أتيت بنا والد الدان أمامير والتي قبات أنا بوردي من مري ولانا دموت سلام ما في أستاذ محمد أبات راكنتشي من نمبرنوتا أفرطمتان كيستي أمامو BBC منيرو مدي والد أبدي كنا صلاة سآلاك أناتي صلاة مؤكدة دبتن بدأ 40 يهونو تمرت بيتوج Manneeti barnootaa 40 ta'an keessattidha dubbiin kun kan uumame. Gaafa rakkoon dhalatu barattoonni kunneen mana maree olaanaa dhimmoota islaamummaa Finfinnee waliin dhufanii rakkoon akka isaan mudate nutti himan. Salaatni yeroo barnootaa fi yeroo saatilaa qanaatti adeemsifamu kun zuhur jedhama. Sa'aatitti jalqabuu fi xumuramuu qaba. Salaata kana mooraa keessatti taasifanna yeroo jedhan isaaniif hin eeyyamamu. Alas deemnee salaatna gaafa dorkaan jira. Sababa kanaan salaata dabarsuu hin dandeenyu jechuun furmaata akka kenninuuf unu bira dhufu ture. Nutis hogganoota manneen barnootaa waliin wal arginee furmaata kennaa turre. Waan amma naannoo lammii kuraatti dhalatee garuu keessattis alattis hin salaatan jedhu yoo ta'u sana booda qaamoti nageenyaas barattoota waliin walgahii taasisuun barnoota keessan yookiin amantii keessan filachuu qabdu yeroo isaan jedhan barattoonni miira keessa seenan. Dubbiin kun waan isaan miidheef gad bahan salaata itti fufanii jennaan dubbiin itti hammaatee hanga dhukaasni banamutti ga'ee jechuudha. Ta'us dhimmi kun mariidhaan akka hiikamuu fi yaalaa jirra. Dhimmicha irratti yaada isaanii kan gaafanne hoogganaan biiroo barnoota magaalaa Finfinnee Obbo Zalaalam Mulaatu qulqulleeffachaa waan jirruuf ammatti haala miidiyaaf yaadatti laannuu miti jechuun BBCtti maniiru. Sagantaa ittaanu qabanneen dhaabbanni biyyoota gamtoomanii yaa'ii isaa waliigalaa kamisaa eebila 7 bara 2022 Niiyorkitti taa'een waraanni Raashiyaa Yuukireen keessatti sarbama mirga namoomaa cimaa raawwateera jechuun biyyattii miseensummaa mana maree mirgoota namoomaa UN keessaa dhorke. Yaadni murtoo Raashiyaa miseensummaa mana marichaa keessaa dhorkuuf dhiyaatee ture kan biyyootni 93 deeggaruun Itoophiyaa fi Eertiraa dabalatee biyyoonni 24 mormaniiru 58 immoo sagalee osoo hin kennin hafaniiru. Firaa'ol Balaay gabaasa qabdi. Itoophiyaa fi Eertiraan alattis biyyoota Raashiyaan mana maricha keessaa akka hin dhorkamne morman
Chaayinaa, Siiriyaa, Kuubaa, Maalii, Aljeeriyaa, Veetnaamii fi Zimbaabuwee fa'ii argamu. Raashiyaa miseensummaa mana maree mirgoota namoomaa keessaa dhorkuuf akka sababaatti kan eerames waraanni biyyattii Yuukireen keessatti sarbama mirga namoomaa cimaa raawwateeraa kan jedhudha. Osoo kenniinsi sagalee miseensotaan hin eegalamiin duras UN'tti ambaasaaddarri Yuukireen Sergey Kaislaysaan Raashiyaan dararaa suukaneessaa raawwattee jirti jechuun dhimma ajjeechaa namoota nagaa loltootni Raashiyaa magaalaa Buuchaa keessatti raawwatan kaasanii ture. Bakka bu'aan Raashiyaa Gennady Kuzmin garuu sagalee kenname kan balaaleffatan yoo ta'u biyyoonni akka Kooriyaa Kaabaa fi Siiriyaa deeggarsa isaanii dhageessisaniiru. Haa ta'u malee biyyoonni lixaa hedduun Raashiyaan mana marichaa keessaa akka dhorkamtu sagalee deeggarsaa kennaniiru. Akkasumas biyyoonni akka Senegaal, Niijar, Kaameruun, Gaambiyaa, Masrii, Keeniyaa, Taanzaaniyaa, Kaatar, Saawud Areebiyaa, Yuunaayitid Arab Emireets fi Yuugaandaa fa'i ammoo kanneen biyyoota 58 osoo sagalee hin kennin hafan keessatti argamu. Biyyoonni miseensa ta'an kunneenis yoo mana maree mirgoota namoomaa keessaa biyya miseensa ta'e yoo haqan kun kan jalqabaa miti. Liibiyaan hoogganaan biyyattii booda aangoorraa kaafamuun ajjeefaman Muammar Gaadaafi mormitoota irraan miidhaa mirga namoomaa gahaniiru jedhamuu hordofee bara 2011tti teessuma mana marichaa keessaa qabdu dhabdee jirti. Murtee yaa'ichaan darbe kana hordofees ministeerri dhimma alaa Yuukireen Dmitro Kuleb dhaabbata biyyoota gamtoomanii mirgoota namoomaa eegsisuu keessatti yakkamtoonni waraanaa iddoo hin qabaatanii jedhaniiru. Tibba kana dhimmi taabota lafa keessaa qotamee ba'e jedhamuun miidiyaalee hawaasaa irratti ijoo dubbii ta'ee ture. Bulchiinsa magaalaa Galaan ganda Caffeetumaa jedhamuun beekamutti kan mudate ta'in miilanaa kun ammayyuu furmaata hin arganne. Dhimma kanarratti BBC'tti kan dubbatan kantiibaan magaalaa Galaan aadde Waayinishet Gizaw torbee darbe keessa namootni muraasni bulchiinsa magaalichaa dhufuudhaan bakka Caffeetumaa kanatti kadhannaa goona jechuun gaafatanii jedhan. Haala ture irratti waayilakoo maatii olaanaa wajjin turtii taasisaniiru. Wani lukkuma qabnu naannoo sadiitti dhalooti goona maal waan jedhu kana jalqaba kaasanii dhalootiidhaaf fayyamni gaafatamu jiru isa hin dandeessu garuu isa booda waan dhufuuf jalqaba itti himneenu amma wanni akkasii argame kun ta'e jedhamee amma bakka sanitti akka carraa immoo qarsiin isa bira jira baay'ee wal cinaadha jechuudha bakki argame jedhamu fi tarticha jechuudha ibin qarsiin hin argamu fayyataniitti yaadan kun argamas yoo ta'e chartiitti galfattu malee booda wanni waliinaas jiru kan jedhu kanaan dhalootii jalqabne jedhanii guyyaa muraasa booda arganne jedhanii ibin akka nama tokkotti itti namannu nu beeknu jechuudha. Maaliif keessaniitiin weerara lafaa deemu kanas jira waan ta'eef kan booda gaafa lammataa xalayaa fidatan waan akkasiitiin naannoo sanitti onnoo goonee achitti osoo turee nu ka'uu didee maal waan jedhu kana kaasan lakki waan akkasiin kaasinaan illee amantaa kanan hordofaa waan hin taane keessas nun gashinaa lafni sun lafa piroojeektii paarkii Kaabushu ijaaruudhaaf qabanneedha. Piroojeektii mootummaa diizaayinii waa hunda tuqameedha. Wanni isiniin argattan jettan kun argattan taananis ta'e charchii galfatanii achitti dhalooti gochuun hin danda'ama. Wanni walitti fiduun jiru charchii fi bakki jedhamu kun meetira 200 wayyuu walirraa siifu kanaaf kanaan deema waan biraa keessatti nu gashinaa kanan gootan taanaan garuu tarkaanfii biraatti galaa kan jedhu kanatti beeksiftu.
Bata guddaa darbees baay'ee publicize godhamee jedhamee social media maaliif namoota illee bakka garagaraatti waamachaa kan turani sababa saniin gaddas deebisnee kaasaa yoo kaasuu baatan tarkaanfii seeraatti kan fudhannu waan ka'u paappaasiitu kaasaa maal waan amantaa fakkeessaniif mo'annoo jedhu kana jira waan ta'eef inni waan itti muuqamne itti meerra kun ganama kanatti caasaan keenya deemee cheeka godhu deemee itti meerra yoo kaasan kaasanii yoo kaasuu baatan garuu tarkaanfii itti deemna dhuguma wanni argame jedhamus argamnaan charchiin achuma jira garfatanii dhaaboti gochuun hin danda'ama dhimma lafichaa yoo ta'e malee dhimma amantaanis yookiin waan argame jedhamuunis wal qaban tokkollee jiru miijannoon akka bulchiinsa magaalattis qabu kan dhibeen sababa garaagaraatiin mallattoowwan tokko jiru amantaa fakkeessanii warri deemsan kun rakkanarraa of qaba amantaan kamiyyuu mirga argatee yeroo kamiyyuu caa akka biyyaatti akka magaalaa keenyatti hunduu amantaa isaatiin gaggeeffachaa kan jiru. Kun ganama kana soorata afaan turaanis irraa deeme amma galaan jira. Inni waan jiru misirreessinaa yoo ta'u baate immoo caasaa seeraa waliin itti deemnee haga ammaa kabajaan dubbisaa jirra. Haga ammaa namooti kun hagam achi turaniiru bakka san? Hagamuun ture torbani gar. Torbee darbe keessaa kan akkana jedhame? Torbee darbe keessa kan guddame jedhanii kan sassaabbatanii xiqqoo publicize godhan naannoo sanbata guddaati. Immoo naannoo sanbataa sanis chaalenjii biraa keessa waan turreef yeroo tokkotti hin deemnu jenneeti naannoo kun daangadhuma keenya naannoo makkaan nafoonnutti namni wayii miidhamee ture sanbata sababa saniin atteenshiin keenya ture isaan immoo xiqqoo publicize godhanii zamanaan nama waammachaa turan kan jedhu kana namni hawaasni achiin beeku isaan finfinneedha gara bawaatii maal waammachaa kan ture. Namooti achi jiran kun tarii tajaajiltoonni yookaan namooti amantaa achitti argame jedha kun namootuma naannaa sanitti tajaajilanii moo? Naannaa sanii miti amma fakkeenyaaf namichi waa uffateeti minachitti lallabaa ture tokko jedhan gara biraatiin ari'amee nama dhufee iddoon waan jala biraallee hin qabu abbaa amantaa of fakkeesseetiin gara biraatti naannoo kanatti waan jala biraallee kan hojjetee deemeedha kan naan jedhanii erga namichi deemee odeeffannoo kan arganne ammaaf jiru garuu gaafsan kanama barsiisitti achi dhufee jedhanii gaafa sanbataa. Amma bulchiinsi magaalaa namooti kun ammallee achuma jiru lafa kana bakka sanitti ijaarra yoo jedhani bulchiinsi magaalaa hin eeyyama haala kanaan. Hin eeyyamu akka kana hin eeyyamni jala murreetti meeru tokko itti piroojeektiidhaaf hojjetameera. Nama nu kennisiisuudhaafis wanni banaa godhu jiru maaliif achuma jira beeksisaan. Tarii ergaa biraa qabaa waan akka kanaa fakkeenyaaf bara darbellee koyyee facceefaatti samii irraa bu'e taabonni ka jedhuunfaa wanni waa'ee lafa babal'ifachuutiin moo wal qabatu jedhu namoonni. Amma mallattoon jiru sanuma qanicha. Indikeetar ingadi suurasheetiin jedhu kanuma qabannaa lafaa fakkaata malee tokko amantaan ni fakkaata. Kana qofaa miti qabannaa argee jedhee tokko saawwii kootiin argee jedhee kana qotaati kan jiru isas dhaabsisnee mana hidhaa gashineetu kan nu goone jechuudha. Gaggabaaboon isinitti himaa gaazexeessaan Raashiyaa badhaasa Noobeelii nagaa injifatee fi waan mootummaa qeequ Muraatoof waayita baaburaan deemaa jirutti halluu diimaa keemikaala Ace-Notes wajjin makamee haleelamuu hime. Namtichi isa haleele kun Muraatoof kun lollee yookaan loltoota keenyaaf jechuun itti darbate. Waashingten DC'tti jeedalli maraatti miseensa
mana maree fi gaazexeessaa dabalatee namoota 9 ciniinuu ishee hordofee haala ammeenya hin qabneen ajjeefamte. Ilmoon jeedalaa kanaa sadiis erga haati qabamtee qoratamtee fi dhibee akka qabdu mirkanaa'ee booda ajjeefamaniiru. Naayijeeriyaan dhaddachi dhimma shororkeessummaa ilaallatu gabaasa miidiyaa kan arganne dhorkite. Manni murtii federaalaa Naayijeeriyaa ogeessota seeraa himataa fi himatamaan alattiin namuu akka hin seenne dhorkeera. Kan itti aanuun Itiyoophiyaatti lakkoofsi namoota dhiiga arjoomanii gad bu'u irraa kan ka'e hanqinni kuufama dhiigaa mudachuun dhaga'ameera. Hanqinni kun akkamiin dhalate jechuun baankii dhiiga biyyaalessaa Itiyoophiyaatti hoogganaa tajaajila dhiiga arjoomtotaa ዶክተር ተመስገን አበጃ ዱብስኔራ በተለይ የጾም ወቅት ከመሆኑ ጋር ተያይዞ የምንሰበስበው አመ ወቅቲ ሶመና ዋንቴፍ ሀሚ ዲጋ ከብያት ወልት ቀብኑ ህሪሳ ደሙ ፊ ሶምኒ ረመዳና ፊ ፋሲጋ ወልረ ዋንቡ ኤፈሞ ሀሚ ዲጋ አርገኑ ደቻዳን ገድቡ ይጅራ ኬሱማ ጎስ ዲጋ ኦፊ ፕላትሌት ጀራመን waan baay'ee barbaadamaniif hanqina guddaatu jira. Kanaaf hawaasni keenya sooma booda akka nu arjoomu gaafanna. እንዲለግስ ነው ጥሪ እያስተላለፍን ያለ ነው። ogeessi kun dhiiga arjoomuun miidhaa cimaa waan hin qabneef namni umriin isaa waggaa 18 ol jiru hundi ji'a sadiin akka arjoomuu fi lubbuu akka baraaru gaafatu. Yeroo dhiigni gahaan hin jiraanne rakkoo qaqqabus akkasiin ibsu. ያው እንደ በቀላሉ እንኳን ብናየው ከወሊድ ጋር ተያይዞ haala salphaatiin illee yoo laalle haadholin yeroo doomsaa dhiigni isaanii dhangala'u sa'aatii 2 keessatti isaan ajjeesuu danda'a. Kanaaf hakiimoonni dhangala'uu dhiigaa kana dhaabuuf tattaafatu. Dhumarratti garuu filannoon qaban dhiiga mataa isaanii kennu. Kanaan achi sababa kanaan haadholii dhabnaa jechuudha. Namoonni yeroo balaan irra ga'u dhiigni isaanii dhangala'a. Dhiiga kana immoo kan bakka buustu dhiiga kennamuutinidha. Kanaan achi du'uu danda'u jechuudha. Dhukkubsattoonni kaansarii dhiigaa gosni dhiigaa pilaatileetii gaafa gadi bu'u sammuu fi funyaan isaanii keessatti dhiiga dhangala'uun du'aaf isaan saaxila. Namoonni hanqina dhiigaa qabanis akkasuma rakkatu. Wallaansii baqaqsanii yaaluu yeroo taasifamus dhiiga otoo hin qabaatin hin ta'u gatii ta'eef wallaansi kun haqamuu danda'a. Kanaaf dhaabolee fayyaa irratti dhiibbaa olaanaa qaba jechuudha. ጤና ተቋም ላይ የሚያመጣው ጫና ከፍ ያለ ነው። kubbi miilaa yeroo gabaabaa keessatti kan jijjiiramu waan ta'eef akka gosa ispoortii kaanii waggoota dheeraaf milkaa'inaan itti fufuun ni ulfaata. Manchester City fi Liverpool erga morkattoota jajjaboo walii ta'anii amma waggoota 5 qofa jedhe leenjisaan Manchester City Pep Guardiolaan. Liverpool morkataa koo cimaa yeroo kamiyyuu akka ta'een jireenya koo isatti yaadadha kan jedhe Guardiolaan qabxii 198 fiddee dorgommii Premier League kan xumurtu taanaan kilabni biraan akka malee duubaan dhiibbaa sirra geessaa jira jechuudha jedhe. Bara 2018 Manchester Cityn galchii 106 lakkoofsuun dhibba tokkoon dorgommicha mo'ate. Yeroo sana Liverpool qabxii 25 caalamee arfaffaan xumure. Garuu ergasii fooyya'insa guddaa fiduun waancaa Premier League fi Champions League mo'achuu danda'eera. Qabxiin waggoota arfan kilabootni lamaan galmeessan osoo ida'amee Manchester Cityn taphoota 144 irraa qabxii 338 yoo argatu, Liverpool qabxii tokkoon qofa caalamee qabxii 337 galmeesseera. Dorgommii bara kanaa gara xumuraatti dhiyaateenis Manchester Cityn qabxii 73 argachuun qabxii tokko qofa caaleeraani. Dilbata kana Etihad irratti
kilabootni lameen morkii cimaa taasisu. Manchester Cityin dirree isaa irratti taphachuun carraa xiqqaa kennaaf jedhamus Liverpool tapha murteessaa kanarraa qabxii argachuuf waan danda'u hundaa ni taasisa. Xiinxalaan ragaaleen Grayson amma Manchester Cityin kilaba cimaa Awurooppaati. Liverpool itti aana jedheen kana Cityin dhibbantaa 61 carraa waancaa Premier League injifachuu qaba jedha. Liverpool ammoo carraan isaa mo'achuuf qabu dhibbantaa 39 kan jedhe ragaan kun yoo Cityin taphicha kan mo'atu ta'e carraan waancaa Premier League bara kanaa mo'achuuf qabu gara dhibbantaa 86tti guddata jedheera. Liverpool yoo tapha kana mo'ate qabxii lamaan City caaluun dursummaa harkaa fudhata. Pep yoo tapha kana mo'ate Klopp waliin wayinii unachuun barbaada. Morkataa cimaa fi leenjisaa kubbaa miilaa addunyaa miidhagsa jechuun jajeera. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo jimaata galgala isiniif qopheessine asumarratti xumurree jira. Saganticha kan isiniif dhiyeesse Anzalaalam Taaddasaan ture. Qopheessummaatiin Firaa'ol Balaayee nu waliin turtii taasistee jirti. Torban gaarii qabaadhaa isiniitiin jenna. Odeeffannoowwan dabalataa torban irraa jechuudha karaa weebsaayitii yookaan marsariitii keenyaa argachuu ni dandeessu. Sagantaa raadiyoo biraa wixata walitti deebina halkan gaarii qabaadha.